Ashamaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii? An nagaa kooti, galata Waaqayyo. Isin nagaadha miti? Anis nagaa kooti, galanni isaan badiini. Warroonni maatii naaf hin taane maatii taa'ii subscribe godhaa isin jedha. Warroonni maatii naaf taatan immoo guddaa tokko galatoomaa, Waaqayyoon isin haa eebbisu. Isin jedha, warri na jajjabeessitan hundi keessan galatoomaa isin jedha. Innaa har'a kan isinii qabadheen dhufee Meeriin jedhamtu jechuudha. Mucayyoon furdoo wantoonni jechuudha ka. Innaa abarriishiidhaan Prank isin jedhamu. Bakka prank is jedhama ta'ee hin beeku. Prank uma jedha jedhee yaada kaanii mataa kootiin. Ani garuu prank uma natti fakkaata. Ruuttaanii urguziidha. Daa'ima qabdi. Daa'ima keessa iyyuu mucaa dhiira qabdi. Fudhadhu jechaa na jirti. Abarreeshin immoo zarraf, akkamitti ta'a kuni? Gonguma ta'uu hin qabu. Kan kootii miti jechaa ni jira jechuudha. Isheen immoo ta'uu qaba. Mucaan kan keetii, jaalattis jibbitee jechaarte. Asuu immoo Meeriin amma maal jedhee fudhataa? Yoon jedheen kan Daanee moo Daani'el moo hin jedhama mucaan sun. In kan isaatti jedhaa yoo namman itti mee ichichaarte jechuudha. Ishiin of isheetti foofii ምንድን ነው of isheetti foofii hin qulqulleessine jechuudha ka dura. Malee dhayxee silaa otoo addaan baastee itti himtee bareeda ture. Isuma kanaaf iyyuu ta'ee abarri isheen kee immoo rifate kinoo. Laphee qabateera, mataa fooqqataa, hidhii ciniinaa. Zarraf jechaa jira jechuudha ka. Innaa kana fakkaata. Anaayyuu dhugaa taanaan hin beeku, na garrame ka. Kinoo akkuma argitanii Meerii fi Abarriishin asitti wal mormaa jiranii, Abarriishin immoo baay'ee aaree jira jechuudha. እንዴት akkamitti akkas naan jettaa jechaa jirti. Kinoo Abarriishin fuula isaa guuree koostor jedhee harka kiisii keessaa baasee harka maratee haasaa jira. Akkamitti akkas ta'a? Ishiin immoo akkamitti akkana jettaa? እንደውም እንደዚህ jechuu qaba, gammachuu qabda, mucaa argachuu heddaa jechaati jirti mucayyattiin. Bazawee mucayyattiin mucayyoo wanniiti. Mucayyoo maaliiti jedhu, mucayyoo dharaatillee hin jedhu, garuu gobasiidha jechuudha. Diamond ii wayii jechuudha. Baay'ee bakka baay'ee namarratti hin jechuudha. Kinoo akkatti isheen ayin fixaxxi goote jechuudha, itti haasaa jirti mucichatti. Mucichi immoo kabarri isheen fuula guuree, hidhii lafaan gahee, takka harka maraa bakka jechuun innis dhugaadha moo kan kooti moo kan kootii miti jechaa jira. Yaada keessa yaada jira jechuudha. Kinoo mataa raasee jira. Gonkumaa kan koo ta'uu hin qabu. Kiyyaa miti jechaa jira. Akkamitti akkas ta'a? Akkamitti ta'a? Isheen immoo bakka daa'ima kana laaltee mana doktoraallee deemtee marammaramtee jechaa ni jirti jechuudha. Doktora deemtee marammaramtee daa'imni garaadha qabda jedheeni. Yeroo immoo yeroo immoo hin jedhamti kan ishee haadha manaa barii ishee tanaa jechuudha ka. Qashtii saniin. Ennaa akkas jechaa ni jira. Abarri isheen kinoo akkuma argitan ija marataa maal godhaa? Gonkumaayyuu taqabbaluu hin dandeenye jechuudha. Keessi isaa fudhachuu hin dandeenye fi kinoo nooyi achumatti narraa dhaabbadhu jechaa ni jira jechuudha. Hin beeku kaa maayittu isin dhugaadha moo dhugaa miti tumee maayittani dhugumaan baa yeroo ta'een abarri ishirraa daa'ima godhattee abarri ishiin amma aaree guddina kinoo shamizii baafachaa jira jechuudha. Waaqa tigistii fixatee jira jechuudha. Takka hidhii ciniinaa bakka inni fuulayyuu gurraachessee jira, miskiina. Bazawee abarri ishii miskiina, dhugaa dubbachuudhaaf dhugaa waaqa miskiina namaati jechuudha. Diraaman isaanii akkasitti kinoo dhugaa maalan ikkoo wanti ta'e yeroo duraa tokko jechuudha. Otoo isaan hin laalin rafuu hin danda'u maal bakka. Sa'aatii isaan gadi furan nan beeka, sa'aatii tokko tokkotti gadi furu jechuudha. Yoon yuutuubii irraa dhabe feesbuukan deema jechuudha. Yuutuubii feesbuuka Abarriishii kana nan qaba jechuudha. Achitti friend godhadheen bakka achuma fiigee ilaala isaan duraa san. Lakkaa isaan diraamaa duratti hojjetan baay'ee garaan koo na kaffaa gisee san dhugaa dubbachuudhaaf. Amma garuu itti naqqa'een jira jechuudha. Argeen jira jechuudha amma. Amma nan kolfa jechuudha dhugaa rabbii. Ammallee diraamaan isaanii kun karaa qabachaa jira jechuudha. Batawai mucaa yeroo ta'e dhuguma ulfata garaadha qabdi. Yaa godhuuf ka. Yaa dirqillate. Akkas jedhama mitiire yaa dirqillate. እና ደስተኛ ነኝ ቢሆንልን ማለት ነው። እና tuni mucayyoon lolaa jirti jechuudha. Akkamitti daa'ima kiyyaa misechuu dadhabdaa, akkamitti yaaduu dadhabdaa, inda'uun gammaduu dandee qabdaa jechaan immoo Abarriishin immoo gonkumaayyuu fudhachuu hin dandeenye. Fuulli isaa rooba roobuu akkamii diimessu akkamii gurraachee bakka jira miti akkas fakkaata jechuudha. Kinoo mataa lafatti garaqqaree yaa Abarriishi kiyyaa አይዞሽ meeriin akkasitti akkas gootee innaa kana fakkaata jechuudha. Innaa isin homaa jettan dhugaadha. Wanti kun ammas immoo diraamaa akkuma duraatanii diraamaa dura jammaranii yoo fixan yoo mataa mataa qabsiisanii bakka aree wayinii mucaa dhapheen yoo nafni dhapheedha rukutachaa jira bakka tanaddadeera. Mucaan beeku wanni kun dhugaa ta'e soba ta'e dhugaa fi natti ta'aa jira jechuudha. Anaayyuu anu amma kana gugguteedhaan hin eeggadha isinii galee durallee hin eegun ture. Amma garuu gugguteedhaan hin eega. Innaa kinoo akkuma argitanii kanarra jiru jechuudha. Abarriishiin gonkumaayyuu waan ishin jettu taqabbaluu hin dandeenye. Mucayyittiin immoo bakka caraccaramteerti jechuudha bakka tigistii fixatteerti gonkumaa jechuudha. Abarriishiin masmaamni hin qabu jechuudha. Zum jedheetuma sireetii isaa ta'a. Takka hidhii isaa takka harka isaa kiisii keessa godhata. Innaa miskiin Abarriish nama raree rabbi. Innaa akkasitti shamarranitti baay'attee mucaa cicciratte basmaa. Inni baay'ee aaree jira bakka. Inni gatee biraa deemaadha bakka gatee deemuun isaan oolu jechuudha. Choo jechaan jira isheen garuu maal choo jettiini taqabbalii doktorri urguziidha minaamina jedheeni jira ajechaa jirti inni garuu yoomumayyuu fudhachuu hin dandeenye jechuudha waan isheen haasoftu. Innaa kinoo biraa deemee jira. Isheen kophaatti hafteerti. Innaa kana fakkaata viidiyoon kiyyaarraa isin jedha. Waan na wajjin turtaniif galatoomaa, waaqayyoon sinaa eebbisu. Nagaadhaan naa turaa, halkan halkan eebbaa. Isiniif haa ta'u, nagaadhaan turaa ishee. Inna viidiyoon kun akkamiin akka dhumatu immoo ilaalla jechuudha. Kaa fiilmichi kun immoo jammaramee jira jechuudha. Yookaan yerootiin jechuudha. Daa'ima yookiin bakka nuttaa baatu ishiin jechuudha. Isheen nuttaa baatu bakka amma. Kanas sin jedhaa waan dhaggeeffataniif galatoomaa. Amma viidiyoon biraatti walitti deebinu. Ciao.